Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee jirri jirtu akkam fayyaa keessan inni kooti. Mee viidiyoo tana dhugaa rabbi hedduu gara nama nyaata. Mee viidiyoo tana haga dhumaatti waliin haa ilaallu. Dhugaa rabbi hedduu gara nama nyaata yaa gara laafessa namaadha. Mee viidiyoo tana haga dhumaatti waliin haa ilaallu. Amma natti gurguru. Ani maal jedha? Meeqa ta'a? Meeqaan bitti ati? Ani birrii 250. 250? 70. 70? Ishi meeqatti sii baay'ee ol gurgurtu? Ani moo maal meeqa ittiin jedha? Birrii 50 keessa yoo hafe. Ni argattaa? Ishi bakka sii buuseen bitadha kaa. Inni amma asirratti amma kan isiin bitteen birrii 270 meeqa jala argattaa jennaan yoo ta'e 50 jala argadhaa jetteen hayyee sirraa hin buuse sirraa hin bitadhaa jeeni mee haga dhumaatti waliin haa ilaallu hayyee. Kudhan birrii 2000 ta'etti gurguru. Beesi gurguru. Wallaahi nama osoo Itoophiyaan nama akkanaa kan Itoophiyaa keessa heddummaate osoo Itoophiyaa keessa namni akkanaa kun nuuf baay'ateeti Itoophiyaan silaa rakkina hin qabdu. Riyaala birrii Itoophiyaadha 2000 kenneefi dura sirraa bitadha jeeni eegas booda surprise jechuudha. 2000 kenneefi deemi gurguradhu jeen. Gara laafessa namaa raayyaa abbaa macaa jechuun bara namni akka isaadhaa hin jiru gara laafessa namaati wallaahi. Hedduu takka gara nama nyaata yaa haadha miskiina. Harka kee jira beeku harka sitti ol qabatu si malee eessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee.